maal jechuudha tokko tokko osoo hin balleessin amala tokko wajjin tokko ta'ee garuu qofaa isaanii osoo hin taane amalli sun jira garuu gargar ba'insa malee akka lubbuu fi foonii fakkeenyaaf an lubbuun nan qabaa foon nan qaba meera lubbuun kee yoo jettan hin beeku lafa isheen jirtu garuu na keessa jirti foon koos jira foon koo iyyuu meerree foon keessan beektu sin gogaa keessan argitu malee foon keessan maal akka ta'e illee hin beektani bar foon keessan baruuf dirqama qaluu qabdu jechuudha sun immoo sinuba waan ta'eef foonuma keessan iyyuu kun foon koodha amma kun gogaadha malee foon miti banagaraachillee qodaanu foonumti keenya iyyuu yaan argina jenna malee keessa jira bakka gana qodaanu foon duwwaa immoo miti hiddi jira hiddoonni baay'een jiru lafeen immoo jira hiddattaane waan baay'ee jira foon gaafa jennu iyyuu caluma jennee foon hin jennu caluma jennee jirra jenna garuu jechuudha walumatti foon jedhama gaa lubbuun immoo achi keessa jirti laa qaama keessan keessaa bakka lubbuun hin jirre jirti laata namoonni tokko tokko qeensa keessaa jedhu qeensa keessa lubbuun hin jirtu ilaalaame rifeensi mataa keessan lubbuu qabaa amma kuni gaaffii qorannoo barbaachisudha rifeensi keessan jennaan kan keessani waan ta'eef lubbuu qabaa hin guddataan du'a miti hin guddataa irraa gabaabsitu inni guddate suni yaa'u hojii ala waan ta'eef irraati gattu jechuudha kanaafuu waloomina gaafa waloomina foonii fi lubbuu akka hin daganne jechuudha egaa waloomina lama laalirra kanaan dura waloomina qaamaa waloomina amalaa kan jedhu laalirra amala jechuun maal jechuu akka ta'e laalirra amalli waa'ee maalummaa fakkeenyaaf waaqayyo eenyudha gaaffii jedhuuf deebii kan deebisu fakkeenyaaf who is God amma kuni gaaffii cimaadha ijoollee waaqayyo who is God namni maali who is man who is human being deebii kana waloomina amalaatiin deebisna yookaan amalaan deebisna jechuudha waloomina gaafa jennu gaa waloomina waan lamatu waloomuuf jira eenyuuf eenyu amala waaqayyoo fi amala namaatu waloomuuf jira laa waaqayyo amala qabaa namnis amala qaba amalli waaqayyoo maali jenne dheengadda yoo xiqqaate qabxiiwwan 12 kaasnee turre waaqayyo bara baraan jiraataadha yeroo hin daangeffamu bakka hundaatti argama jaalala hin argamu waan baay'ee jenne kun amala waaqayyooti amalli waaqayyoo kun amala lama namaa wajjin waloome amalli namaa maalidha namni ni taa'a ni ka'a ni beela'a ni dheebotaa ni du'aa jenne amalli waaqayyoo hin mul'anne amalli waaqayyoo bakka hundumaatti argamu amalli waaqayyoo ijaan hin argamne sun amala namaa ijaan argamu amala namaa beela'u amala namaa dheebotu wajjin waloome kanaaf dubbachaa jira okay jarreen kan adda baasnee kan dubbachaa jirru sanaafidha jechuudha egaa waa'ee amalaa keessa deebi'aa hin jirru eengadda waan baranneef amalli waaqayyoof amalli namaa kuni waloome amaloonni kun garuu hin banne waloomina jechuun maali daree qaama lama kan hin taane amala lama kan hin taane garuu waloomee tokko ta'ee kan jiru jechuudha tokko gaafa jennu tokko qeenxee miti laa hubadha fakkeenyaaf nama meeqadha nama tokkodha miti an haa ta'u iyyuu malee waan lama hin qaban maaliif maal fooniif lubbuu kun foon koodhaa kun lubbuu koodha jechuu garuu hin danda'u akkuma kanaa jechuudha ijoollee waaqayyo egaa ani lubbuu qofa hin qabu ani foon qofa hin qabu jechuudha garuu nama tokkoon jedhama akkuma kana waaqayyoos gaafa nama ta'e waaqummaaf amalli namaa ni waloome Kiristoos erga jedhame booda Kiristoos qaama lama amala lama qabaa hin jedhamu jechuudha hin hiramu jechuudha harragaa gara biraanis kan baranne amala qaamaati qaama jechuun immoo maal jechuudha jennee baranne qaama jechuun ani jira jedhee wanta dubbachuu danda'u tokko ani jira jedhee wanta dubbachuu danda'u tokko fakkeenyaaf qilleensi qaama qabaa lubbuun qaama qabaa ergamoonni qaama qabu waaqayyo qaama qaba qaamni ergamoota qaamni lubbuu qaamni waaqayyo hin mul'atu hafuuradha jechuudha እግዚአብሔር መንፈስ ነው hafuuraan hubanna laa isaan kana sababa kanaafuu qaama qaba garuu fakkeenyaaf qilleensi qaama qabaachuusaa hin beektan sin garuu qaama qaba akkamittiin beektanii gaafa inni muka raasu beektan qilleensi eessaa akka dhufu hin beektan garuu muka raasaniif jira jechuudha nutu hin beeku malee sammuu keenyaa ol kun
Lubbuun keenya qaama qabdi fakkeenyaaf maal akka isheen taate hin beeku. Fakkeenyaaf lubbuun hin qabaan maal akka isheen fakkaattu hin beeku. Qaama akka isheen qabdu hin beeku. Garuu si oliin galti yookaan gannata galti. Galti teessi dhaabbatte jechuun waan qaama qabuufidha. Fakkeenyaaf lubbuun gara gannataa galti. Kan galu kan ba'u kan dhaabbatu kan taa'u waan qaama qabudha jechuudha. Fakkeenyaaf abbaan qaama qaba. Samiirra taa'ee jedhamiti. Wangeela Maatiyos boqonnaa 3 lakkoofsa 17 gaafa dubbistan abbaanis samiirra taa'ee ilmi koo ani jaalladhu isadha jedhe laa. Samiirra taa'ee samii jala samii cinaa yoo jenne jaroonni kuni maal agarsiisu qaama waaqayyo qaama qabaachuu isaa agarsiisaa jiru malee waaqayyo bakka tokkotti murtaa'ee taa'aa jira jechuu akka hin taane immoo hubadhaa. Waaqayyo abbaan samiirra jira gaafa jennu addunyaa kanarra hin jiru jechuu miti obboloota. Maaliifidhaa? Qaama qabaachuu isaa agarsiisaa jira jechuudha. Waaqayyo keenya qaama qaba. Qaamni isaa hoo qaama hafuuraatii hin mul'atu. Bakka hundumaatti argama. Fakkeenyaaf kubbaa tokko fudhadhaa. Kubbaan tokko qilleensi keessa jira, bakkees jira. Waaqayyo akkasi. Kubbaa kana akka addunyaatti fudhadhaa. Addunyaa immoo 20 jira. Beektu yaada. Seera uumamaa keessatti barattaniitu. Waaqayyo addunyaa 20 keessa jira. Addunyaa 20 alas jira. Fakkii Sillaasee argitaniittu laata? Waan akka kubbaa harkatti qaban hin jiranii. Wanta akka geengoo sun isheen maalidhaa? Isheen addunyaa kanadha ijoollee Waaqayyo. Argitanii? Addunyaa harkatti baatanii jiru, keessa jiru, bakkees jiru. Akkamittiin? Keellinaachin balaayinuu maaltu. Sammuu keenyaan ol kun. Akkuma qilleensi kubbaa keessa jiruu fi kubbaa ala jira jechuudha. Kanaafuu Waaqayyo eessa jirta dhamee hin gaafatamu. Kun amala Waaqayyooti. Qaamni isaas akkasuma iddoo hundumaatti akka argamu hubachuu qabna. Egaa qaamni Waaqayyoo inni hafuura ta'e sun bakka hundumaatti argamu sun qaama namaa qulqulleetti dubroo Maariyaam irraa fudhatee waloome. Argitanii? Sila waa'ee amalaa dubbanne. Ammoo waa'ee qaamaa dubbachaa jirra. Qaama lamarraa qaama tokko ta'e. Kun qaama abbaati. Kun qaama Waaqayyooti. Kun immoo qaama namaati jennee bakka lamatti Kiristoosiin hirree dubbachuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf Kiristoos gaafa nama ta'e qaama lamarraa qaama tokko jechuudha. Qaama lama jechuun maal jechuudha? Qaamni waaqummaa jira, qaamni namummaa jira. Qaamni waaqummaa ijaan hin argamu, bakka hundaatti argama. Hafuuradha. Qaamni eenyu? Qaamni waaqummaa. Qaamni namaa hoo? Qaamni namaa boca qaba, ni argama, bakkaan kan murtaa'edha. Hubadhaa. Jaroonni kun waliif faalladha ijoollee Waaqayyo. Kanaaf citiin tawaahidoo baay'ee humnaa olii hubannaa barbaachisaa kan jedhamu kanaafidha. Egaa wanti faallaa ta'e kun waliin waloomee gaafa jennu akkamittiin jedha namni? Ciitiidha kun. Sila yoo citii jennaan rabitire hinde. Akkamittiin? Sijjammar gaaffiin kuni gaaffii filoosofiiti jechuudha. Sammuu keenyaa ol kun ciitiidha jennee deebisnaaf ijoollee Waaqayyo. Qaamni fakkeenyaaf qaamni Waaqayyo yookaan jechi loogos jedhamu dubroon Maariyaam naaf ta'u jettee gaafa dubbattu gadameessi durboo Maariyaam irraa foon ishee irraa foon lubbuu ishee irraa lubbuu fudhatee maal ta'e dhalateedha. Duraan kan hin argamne amma hin argame. Jecha ture laa. Jechi fakkeenyaaf laphee keessanitti yaadaa jirtu yaada jecha tokko. Jecha yaadaa jirtan kanaa ani hin beeku fakkeenyaaf. Isin garuu beektu. Jecha kanaa waraqata irratti gaafa barreessitanii an dubbisuu hin danda'a isinis hin dubbistu. Jechi kun maal ta'e ni argame laa ni mul'ate laa. Jechi Waaqayyoos gadameessi durboo Maariyaam irratti gaafa barreeffamu yookaan foon ishee irraa foon lubbuu ishee irraa lubbuu gaafa fudhatu fooniin mul'ate jechuudha. Waaqayyo fooniin mul'ate hubadhaa. Akkuma jechi waraqataan mul'atu jechuudha. Akkuma jechi qalamaan mul'atu Waaqayyo ijaan hin mul'anne sun maaliin mul'ate? Foon dubroo Maariyaamiin mul'ate. Kuni waloominadha jechuudha ijoollee Waaqayyo. Jecha tokko waraqata irratti malee barreessuu akka hin dandeenye. Jechi amala isaatiin akkuma argamuu hin dandeenye. Jechi Waaqayyo inni samii fi lafa kana uumes gaafa nama ta'e. Dubroo Maariyaam foon ishee irraa fudhatee lubbuu ishee irraa fudhatee gaafa nama ta'e ni mul'ate jechuudha. Akkuma jechi waraqata irratti mul'atu. Kuni citii ajaa'ibaadha. Kuni egaa waloomina qaamaa jedhama. Qaamni Waaqayyo jira, qaamni namaa jira. Kanaaf eengaddas waa'ee qaamaas ilaalleerra warroonni haaraa dhuftan akka hubattan irra deebi'aa jira waan xiqqoo ishee. Sadaffaa har'a ilaallachuudha sadaffaa. Waloomina gochaa. Waloomina gochaa. Kanaan dura beekuu dhiisuu dandeessu kana sirnaan dhaggeeffadhaa. Waloomina raawwii yookaan hojii.
የግብር ተዋህዶ ሰምታችሁ ታውቃላችሁ? ይሄን አጌሰኒቱ ወሎሚና waaqayyo nama erga ta'e booda waloomina kana keessatti kun hojii waaqayyoodha, kun hojii namaadha hin jedhamu. Argitanii? Kun hojii waaqayyooti, kun hojii namaati. Kiristoos Yesuus erga nama ta'e booda hojiiwwan baay'ee hojjeteera laa. Waloomina booda gocha yookaan hojii tokkotu jira malee lama hin jiru. Hojiin waaqayyoo qofaatti hin dubbatamu. Fakkeenyaaf hojiin waaqayyoo maalidha gaafa jennu uumuudha, bulchuudha, hoogganuudha, bituudha, ajjeesuudha, fayyisuudha. Kun hojii waaqayyooti, ijoollee waaqayyoo. Amalli waaqayyoo kun erga amala namaa hojii waloome hojiinsaa akkamittiin ibsama jettan fakkeenyaaf waa'ee Kiristoos hin dubbachaa jirra waan ta'eef Kiristoos erga jedhame booda Kiristoos ni rafe, Kiristoos ni nyaate, Kiristoos du'aa kaase, Kiristoos bishaan irra deeme gaafa jennu akkamittiin ibsama kun? Warri Kaatolikii fi nuti haala adda addaatiin ibsina waan ta'eef. Ortodoksiin akkamitti ibsiti? Barumsi ortodoksii kamidha? Kan jedhuuf kun deebii guddaa isiniif kenna ijoollee waaqayyoo. Nam tokko dubbii yookaan kiristooloojii yookaan barumsa Kiristoos yoo isin barsiisu kanarraa adda ba'e jennaan kun barumsa keenya miti jechuu qabdu. Barumsi Kiristoos yookaan manni kiristaanaa ortodoksii tawaahidoo barsiistu waloomina hojii haala addaatiin barsiisti. Kunis tokkummaa gochaa. Kiristoos hojii tokko qofa qaba ijoollee waaqayyo jechuun hojii waaqummaaf hojii namummaa jedhame hirameen dubbatamuuf jechuudha. ይህ የመለኮት ስራ ነው፣ ይህ ደግሞ የሥጋ ስራ ነው ተብሎ ለአንዱ ክርስቶስ ተከፍሎ አይነገርለትም። ይህ የመለኮት ስራ ነው። ለምሳሌ አልዓዛርን ከሞት ያስነሳው መለኮት ነው አይባልም። ወደ መቃብሩ የሄደው ሥጋ ነው አይባልም። ወደ መቃብሩም የሄደው ሙታንም ያስነሳው ማን ነው? ራሱ ክርስቶስ ነው እንጂ ስጊው ቃል ጀደመላ ጀቻ ፎኑ ፈተ ጀደመ መለ ኩኒስ ጎች ወሎምና የስጊው ቃል ስራ ይባላል። ሆጂ ጀቻ ፎኑ ፈተ ዮካን ሆጂ ዋቀዮ ሰፎኑ ፈተ ጀደመ መለ ሆጂ ዋቀዮቲ ሆጂ ነማት ጀደመ ሂረሜ ዱበተም ወሎምና ጎቻ ዮካን ወሎምና ሆጂ ጀደመ ኩን ኢየሱስ ክርስቶስ ጎቻ ራወተ ሁንዱማ ጎቻ ስጊው ቃል ዮካን ጎቻ ፎን waaqayyo foon uffate jedhameetoo bakka tokkotti kaayama malee qofa hirameen kaamu. Qofa hiranii kan kaan jiru jechuudha keessumaa warra kaatolikoota. Warri kaatolik hiranii kaa'u. Waloomina booda hojiin Kiristoos hojjete hirameen dubbatamu ijoollee waaqayyo. Hiramee yoo dubbatame kallattiidhaan amantaa kaatolikii, amantaa protestaantii keessatti of argannaa jechuudha. Argitanii? Garamitti deemnaa? Gara kaatolikii yookaan gara maalitti? Gara protestaantitti adeemna jechuudha. Kana yoo ta'an immoo Kiristoos Yesuus irraati adda baana. Kara biraa Kiristoos isa sobaa lallabaa jirraa jechuudha. Kiristoos inni dhugaan immoo tokko kan ta'edha. Uumaadha. Inni bara baraan kan jiraatudha. Fedha isaatiin nama kan ta'edha. Dirqamaan osoo hin taane fedha isaatiin. Maaliif immoo nama ta'e nu fayyisuudhaaf? Inyaan lamaadhaan no. Waan lamaaf nama ta'e Kiristoos. Waan meeqaafan isiniin jedhee waan lamaaf. Tokkoffaanii barsiisuuf, lammaffaan beenya furiinuu ta'uuf. Beenya jechuun maal jechuudha? Beenya jechuun Addaamiin bakka bu'ee ta'ee agarsiisuuf jechuudha. Addaam lammaffaa jedhamee katabameera. Fakkeenyaaf kadhateera. Maaliif? Bakka Addaamiin bu'ee. Fakkeenyaaf beela'eera. Bakka Addaamiin bu'ee. Fakkeenyaaf dheeboteera. Inni amala isaatiin hin beela'u. Dheebotaas miti beela'aas miti Kiristoos. Fedhaan beela'ee fedhaan dheebote. Ammas inni amala keessaniin beeloftu ijoollee waaqayyoo gaafa beeloftan. Kiristoos ni beelee gaafa jennu amala isaatiin beelee osoo hin taane fedha isaatiin beelee. Kitaabonni mana kiristaanaa keenya kan jedhan kana. Inni dheebotaa miti beela'aa miti. Aniif isin dheebotoodhaa beela'oodha. Gaafa nyaata dhabnu hin beelofne laa. Mataa isaatiin Kiristoos nyaanni koo abbaan kan na erge nyaachuufidha. Abbaan maaliif erge Kiristoosin? Addunyaa kana akka fayyisuufidha jechuudha. Kanaafuu keessumaatii warri Kelqedoon erga waloome booda hojiin waaqayyoo qofaadhaa, hojiin namaa qofaadha jedhanii barsiisu. Hojii gurguddaayi waaqummaadhaaf kennu. Hojii immoo xixiqqaa gaafa jennu hojii namaa namummaa isaatiif kennu laa. Waaqummaa isaaf namummaa isaa bakka lamatti hiranii jechuudha. Fakkeenyaaf
du'a Alaazaar ni yaadattu miti. Alaazaar du'eera moo hin duune? Alaazaar eessatti awwaaltanii jedhee gaafateera. Kana foonummaa isaatiin jedhee jedhu. Hin jedhamaa ijoollee Waaqayyoo kun. Ayibbaaliif ማለት foonummaa isaatiin. Isa boodoo gara boollaa deeme kunis foonummaa isaati. Deemuun gaafachuun amala namaa waan ta'eef jedhin akkasa dholaa. Achi hoo boolla bukkee immoo gaafa gahu Alaazaar ba'i jedhe. Kana immoo waaqummaa isaatiin jedhee jedhu. Kana hunda kan raawwate qaama tokko ijoollee Waaqayyo. Qaamni tokko hojii lama hin qabu. Hubadhaa. Qaamni tokko amala lama hin qabu, hojii lama hin qabu. Kiristoos qaama tokkichadha. Amala tokkodha. Keessumaa ortodoksii ta'uun baay'ee of eeggannoo barbaachisa ijoollee Waaqayyo. Warra kaatolikiif rakkoo hin qabu. Isaan lama jedhan kasilayyuu. Bakka isaan ikkoo adda ba'an bar. Gubaa'ee kelqedoon irratti bara 451tti adda ba'an isaan. Inumaayyuu Efesoon irratti kan hundaa'e. Abboonni 200 kan hundeessan, kan jala muranii dubbatan, Waaqayyo gooftaan yookaan Kiristoos qaama lamarraa amala tokko. Maannu qaama lamarraa qaama tokko. Amala lamarraatii amala tokko qaba. Gocha lamarraa gocha tokko. Fedha lamarraa fedha tokko qaba jechuudhaani jala muranii barsiisanidha. Kanaaf Kiristoos amala tokko qaba, qaama tokko qaba, akkasumas hojii tokko qaba jechuudha. Gara boollaa kan deebi'eenyudha. Isumadha. Waaqayyo foon uffatedha. Waaqayyo fooniif qofaatti, waaqummaaf qofaatti hin dubbatamu. Maal jennaan siggiu qaalnu bakka. Yookaan siggiu qaala akkamitti ibsitu beektu? Kiristoos. Keessumaatii manni kiristaanaa keenyaa Iyyasuus qofa hin jettu ijoollee Waaqayyo. Yeroo baay'ee Iyyasuus kan jedhu hin jira? Warra Pheenxeeti miti laata? Miti. Iyyasuus jechuuf Iyyasuus Kiristoos jechuun tokko miti. Irra deebi'ee isinitti hima. Iyyasuus jechuu fi Iyyasuus Kiristoos jechuun tokko miti. Warra Pheenxee Iyyasuus Kiristoos jedhu argitanii beektu laata? Isaan Iyyasuus waa hin qaban kanaaf jenna beektu. Iyyaasuun Iyyasuus jedhameera laa? Isaayyaas Iyyasuus jedhameera laa? Iyyasuus jechuun fayyisaa jechuudha laa? Iyyaasuun saboota Israa'eliin gara Kana'aaniin galcheera waan ta'eef fayyiseera laa? Iyyasuus jedhameera jechuudha. Isaayyaasis akkasuma. Banagiraachin laayii maqaan Iyyaasuu fi maqaan Iyyasuus wal fakkaata. Jooshuwaa, Jishaas wal fakkaatu jechuudha. Garuu jaroonni kuni qorichummaa isaanii osoo hin taane kan adda baasu garuu maali? Kan Kiristoos Kiristoos kan jedhu Masii kan jedhamu. Iyyaattu laata? Warri Yihuud Iyyasuusin Kiristoos jedhanii beeku laata? Argitaniittu kitaaba irratti. Warri Yihuud Iyyasuusin Kiristoos jedhanii beeku? Gaaffii hin gaafachaa jira. Gaafa dubbistan Iyyasuus jedhu miti? Yeroo baay'ee Iyyasuus jedhu. Maaliif isinitti fakkaata? Isaaniif bakka salphaadha. Maaliif Iyyaasuunis Iyyasuus ture laa? Isaaniif. Isaayyaasis Iyyasuus ture bakka rakkoon qabu isaaniif. Kiristoosiin garuu haala addaatiin eegaa turan. Masii jedhama laa? Abdiin eegaa turan jaroonni kun. Guyyaa tokkollee Kiristoos jedhaniin beekani. Yihuud kasaan har'as gartuun Yihuudotaa kanaaf maqaa isaa waaman ni laata? Gartuu Yihuudotaa kan jedhaman Iyyasuus qofa kan waaman. Isaan gartuu Yihuudotaa jechuudha. Nuti garuu maqaa guutuu isaa waamna. Maal jenna? Iyyasuus Kiristoos. Kiristoos jechuun maal jechuudha? Waloomina waaqummaaf foonii jechuudha. Siggiu qaal ማለት ነው. Siggiu qaal. Kanaafuu gara boollaas kan deeme, aqee du'aa sanas kan kaase, waloomina kanadha malee waaqummaan qofaatti adda ba'e, foonummaan isaa qofaatti adda ba'e hin dubbatamuuf jechuudha. Fakkeenyaaf nama ija hin qabne sanas ijatti bannee ilaalaa. Gaaffii sin gaafadha. Namni sun akkamittiin jaame? Iji isaa duwwaa dhalaa kun iji hin jirtu iddoo kana hin jirtu. Qaamni isaa kun akka ruutti adda hin qabu namichi kun. Adda hin qabu laa. Banaraachillaa maaliif bareedna namatti? Wanti kun osoo hin dhogne ta'een bareedu amma fakkeenyaaf. Hin jirtu kun ilaa akkasiin jechuudha. Adda illee hin qabu namichichi. Garaadha isaa keessaatee akkumatti hin beeja malee. Isa booda Iyyasuus Kiristoos maalitti godhee ijatti godhe laa? Jalqaba garuu maal godhe? Biyyee lafaa fuudhe laa.
biyyee lafaa fuudhuun eeshi hojii namaatis ni jedhu jarri. Biyyee lafaa fuudhuun hojii maaliiti? Hojii namaati. Tufteetti tufee jedhu. Tuftee waa qabaa Waaqayyo tuftee qabaa? Hancufa qabaa Waaqayyo? Hin qabu mitiree? Waaqayyo hancufa qabaa jiru. Waaqayyo hancufa hin qabu. Amma garuu dubbii waloominaa dubbanna waan ta'eef qabaa jettatu hin jaallatin jechuudha. Isa booda otti dibe. Isa booda deemii dhiqadhutti hin jedhe. Namichi kun deemee dhiqatee ilaalaa dhufe jechuudha. Kun hojii waloominaati ijoollee Waaqayyo. Hubadhaa tufteen koo fi tufteen Kiristoos tokko miti jechuudha. Hancufni koof hancufni Kiristoos tokko miti laa. Ani nama qofadha. Inni namas Waaqas. Inni namas Waaqas. Inni qorichadha. Hubadhaa foonni Kiristoos uffate sun qoricha ijoollee Waaqayyo. ተራ ስጋም አይደለም። ቅዱስ ስጋ ይባላል። ቅዱስ ስጋ እንደ ማንኛውም ስጋ አይደለም፣ ከመለኮት ጋር ስለተዋሃደ። ስለዚህ ስጋ ስንናገር ዝቅ አድርገን መናገር ክህደት ነው። ሰበቢን ሳ ዋለማፍ ተቆፋኒ ፎንች ማሊን ወሎሜራ ዋቁማን ወሎሜራ ለመፋኖ ፈደሳቲን ፎን ነማውፈት ዱፌ ፈደሳቲን በራሱ ፍቃድ ነው እኮ የለበሰው ስጋን ኮቱቲ ፎን ኬኛ ፈደየኔ ዋምነራኑት ፈደሳቲን ዋን ፈደተ ኢሱማዩ ገደሜስ ዱርቦማን ኬሳቲ ዱርቦማን ሚዩ ፍለቴላ ፍለቴ ሳኛም ቢፈቴ ገደሜስ ሸኬሳቲ ፎን ሸራፎን ልቡ ሸራል ቡፍለቴ ወሎሜ ከናፉ ዋቁማን ነሙማን ወሎሜ ኩን አንጩፍኒ ሱኒ ፋይሳ ረቹዳ አንጩፈ ነማቲን ጀነቹ አይ ከዋቁማት ወነሞ ዋቁማን ማን ጩፈን ቀቡ ፈኪያ ተኮ ስዲፍካ ወጂዱ ከቦታ በቆና ድደም በቆና ድደም ለኮስ ድደም ሰደት ማሉን ጀዳ ኢገ ኢሳቲን ዋቀዮ መነ ክርስቲያና ቢት ጀዳ ማል ጀዳ ስዲን ጀደ በደሙ የዋጃትን ቅድስት ቤተ ክርስቲያን ይጠብቁ ዘንድ እናንተን ጳጳሳት አድርጎ የሾመው ኤላእስኒን ኢገይሳቲን ዋቀዮ ጋፌን ዝንጋ ዋቀዮ ዲገገባ የቀባይ ዋቀዮ ከነቦደ ገርገር ነሞቹ ለላ አመሊ ዋቁማ ከነኙ ተይራ ካን ፎኒ ተይራ አመሊ ፎኒ ከነኙ ተይራ ካን ዋቁማ ተይራ ፔሪድ ገርገር ሂሩኒ ሂንደንዳሙ ይገ ዋቀዮ ሲንጀቻ ጅረካ ይገ ዋቀዮ ጀቻ ጅራ ዋንቴ ይገ ዋቀዮ ይገ ቀባይ ከንጀነፊ ወሎሚናን ዱበቻ ጅራ ለላ ዋይ ክርስቶስን ዱበቻ ጅራ ዋይ አባ ዋይ ልማ ምትከ ዱበቻ ጅሩ ኩታን ኩን ወሎሚና ክርስቶስ ኢገሳቲን መነ ክርስቲያና ቢቴራ ዋንቴፍ ክርስቶስ ሞኝራ ዋቀዳ ክርስቶስ ዋቀዳ ዋንቴፍ ከናፉ ኪታብኒ ኦፈገኖን ዱበተ ለጋሩበት ጫቀፍ ቶክቲ ፍረን ነጋፋ ደም ነው ገሩ ኩፋቲን ታሪፍ ኩፍነ ዋንቴፍ ሁበና ከሰገሉን ጋር ደቾ ወሮነ ኩን ዱምቱ ማል ጀዳ ወሎምነ ጎቻ ጀዳ ባርሳ አመለለማ እንገደላልራ ክርስቶስ እርገፎን ፈቴ ቦደ ቃማን ተው ከሰት ሆጂ ለመቀባ ጀጠኒ ያመኑ ወር ሊዮን ጀቹ ሊዮን ፖፕ ጳጳሲ ቢየሮም ከንቴ ጳጳሲ ተመራች ላ ከነከተመኑ ኬሱማ አረዳቅኖ ነው ደወጎሬ ሉቦን ነው ደወጎሬ ኑቲን ኮልፊና ጳጳሲ ነው ደወጎራ ቱሪው እሺ ብሎኒ ኬኛ ደራ ኬሰን ፈከኛም ንስጥሮስ ጳጳሲዳ ሊዮን ጳጳሲዳ አሪዮስ ሉበዳ አርግተኒ የሮስነት አባቶን ጀቹን ባየ ዱብሱ ባየ ከደቱ ወሮነማው ባየን ዱብስኑ ባየን ከደኑ ፋላ ጀራት ኑቲ በነገራችን ላይ ነምኒ መናፍቂ ማሊፍታ ቤቱ መናፍቂን ዱሪ ፊ አማቶኮ ሚትላ መናፍቂ ወር ዱሪ ዋይ ባየ ዋን ዱብሰኒ መናፍቂ ታን ወረራሞ ማሊፈከተ እምቤኮን ኬሱማ ኦርቶዶክሲ ኬሳ ባህኔ ከንዴ መንጀቹ ኦርቶዶክሲ ኒ ዱጋዳ በቃ ቶክቲ ዳሼን ዋን ቶኮ ዱበቲ ዋን ቶኮ በርሲስቲ ሁበናን ኬኛ ገሩ ዮገዲ ቡዬ
takka turree keessaa gadi buunaa jechuudha. Banagaraachin. Ortodoksummaan hafuuraan hubatama. Ortodoksummaan kabaja. Ortodoksummaan tajaajila. Ortodoksummaan tokkummaadha. Abboota gaafachuudha. Abboota gaafadhu isinitti maa jedha laakkitaan. Kanaafuu barsiisa amala lamaa Liyoon maal jedhee barsiise beektu? Kiristoos amala tokko qabaa, amala lama qabaa. Akkasumas hojii lama qabaa. Hojii Waaqayyoo waaqummaa isaatu hojjete. Hojii namummaa immoo namummaa isaatu hojjete jedha. Hojii lama qabala. Fakkeenyaaf amma waan tokko sin gaafa. Amma eenyuun gaafadhu laata Loomii? Moo seenaa gaafadhu? Seenaa baay'ee jala akka seenaan mana kanatti hojii manaa hojjechuu hin dandeessu, hojii daree hojjechuu hin dandeessu. Seenaa baay'ee jira waan ta'eef Loomii man gaafadhame. Loomii beeloftee beektaa ammati? Eeyyanii barsiisa. Beela'ee beeka jetteetti Loomiin amma. Meemmee foon kee moo lubbuu keetu beela'e? Anatu beelaa malee lamaan wallahi gargar hin baafamu. Qaama koo. Gobas bakka. Argitanii bakka Loomiin bakka qaxalee madhugaa Waaqayyo. Qaxalee. Anatu beelaa jette. Ana jechuun Loomii jechuudha laa. Argitanii amma Liyoon Loomii gadi ta'e jechuudha. Liyoon beektu miti Paappaasichi yeroo sana ture Loomii gadi ta'e jechuudha joo. Amma Loomii hubachuu dandeenya jechuudha. Amma keessumaa bara kana kan jiru kiristaanota bara kanaa jechuudha. Akkamni jedheen lakki lubbuu koo beelaa jedheen. Akkas jechuudha. Ishigaa Liyoona gaafatu amma lubbuu koo beelaa erga jedheeti meemmee Loomiin bakka buutee gaafattu. Meemmee deebii kee arganneerraa Liyooniin bakka naa deebisime maal kee beelaa lubbuu kee moo foon kee? Hundee barsiisa akkamittan gargar baasee deebisa reellachuun su'aayyuu inji gargar ba'uu hin danda'u. Foon kooti yoon jedhee. Tokkuma deebisi rakkoo hin qabu. Amma kan kee deeffatte tasilaa amma immoo akka Liyoon waan dubbate sana akka isin ibsu jedhinan dogoggora akka ta'e. Jechi Liyoon kun dogoggora akka ta'e har'as amala lama jedhanii kan barsiisan warri Protestaantiif warri Kaatolikii dogoggora akka ta'an sitti himuu fedhin warri kaan akka ittiin barataniif. Foon hin jedhesh. Eebbifame foon jette laammaa foon jette amma obboleettiin koo. Fakkeenyaaf nam tokko fooniin beela'ee jette. Eeshi amma deebiseen si gaafa. Nam tokko hin du'a moo hin du'u Loomii? Hin du'a. Okay, gaafa lubbuun keessaa baatu reeffi hin beelaa? Hin beela'u. Kanaafiyyuu maaf akkamittiin lubbuu foon nyaan jettere? Animmaa lamaanuu jedhe kasin akka jettanitti irra dhaabbadhe malee gargar hin ba'u sinsamma. Loomiin jechuudha. Lubbusa jettu. Lubbusa jette ammas gaaffii naaf jechuudha. Amma lubbuu koo beelaa jettee samiitti buddeen jiraa sin jedhaa jechuudha. Amma gannata keessa jiraa buddeen akka warra musliimaa. Warra musliimaa hundaam isaanii shamarratu eeggataa. Beela'uu dhiisaati isaanii wanta baay'atu eeggatannaa. Kanaafuu maal jechaa jirra beektu obboloota ko. Waanuma qaama keessan keessa jiru isinitti himaa jira laa. Macheem du'aa beela'u reefa beela'u argitanii jennaan naa fidaa. Isinin badhaasan dhugaa. Waggaa tokkoofanii qallaba isinii bita hundaam. Reefa beela'u yoo argitan jechuudha. Ragaa jechaa jira darajjeetu jalaati. Qallaba waggaa tokkoon sii bita laa. Reefa beela'u yoo naa fidde jechuudha. Ragaadhaan jechuudha. Ragaadhaan. Kanaafuu barsiisa amala lama. Kunoo deebiin isaa asiif deebira. Loojikalii sammuun keessan xiqqoo waan ta'eef deebii xiqqoodhaan isiin deebisaa jirra baneraachillaayi. Gadi buunee jechuudha. Gadi buunee malee kuni waloomina waaqummaa fooniitiif fakkeenya kan ta'u miti. Xinnummaa sammuu keenyaa akka hubattaniif asirratti xinnummaa namni waloomina waaqummaa fi foonii akkamittiin hubata gaafa jennu kunoo isinitti himne jechuudha. Kanaan hubata. Amala lama hin qabnu jechuudha nuti. Amala mee qabna tokko. Fakkeenyaaf beela'uun isinii kaasee qofa qofaa jiruu hin dandeessan bakka lamaanuu waliimunaan beela'u bakka.
waloominaan beela'u. Fakkeenyaaf nama tokkoon kan xooxe nama. Ammoo nan kan xooxame beela'u irraa baasee. Maaltu dhukkube loomi? Foonsaa moo lubbuusaa? Har'a naaf deebi'a barsiisan dhageenya. Sagaleen ana bira moo? Nama tokko yoo kan xooxee lubbuusaa immoo foonsaatu dhukkubaa. Okay. Isumatu dhukkubsata malee foonis lubbuus hin jedhamu. Gaaffii silaa gara siraatti deemaa jechuudha. Foon yoo jette erga du'ee booda reeffa kan xooxime na dhukkubanii yaalaata reeffi sun. Utuma tumtee dullaadhaan na dhukkuba jedhaa reeffi. Hin jedhu. Oolanti immoo lubbuun hin qabamti. Isheenuu hafuura. Eetti argite kam xootta amma lubbuu? Waloomina jechuun kan obboloota ko. Waloomina jechuun kanadha jechuudha. Gargar hin ba'u. Kanaafidha jechuudha. Amala lama kan jedhamu hin jiru. Amala lama jechuun sobadha jechuudha. Sobadha jechuudha. Kanaafuu hojiin amala lamaa, hojiin qaama lamaa jedhamee lallabamu keessumaatii kaatolikii keessatti akka inni soba ta'e barumsa Kiristoos akka hin taane. Warreenyuti amala lama hojii lama jedhanii kan lallaban warra kaatolikii akka ta'e hubachuu qabdu. Kiristoos amala lamaan beekama keessumaati. Phaaphaasiin Liyoon jedhamu akkasuma jedhadha. Liyoon namni jedhamu Phaaphaasii kaatolikiitti akkasuma jedha. Kiristoos amala lamaan beekama. Amala meeqaan beekama? Amala lamaan beekama. Eenyuun Kiristoos. Kun kan keenya miti ishee obboloota ko. Kun kan keenya miti. Kan eenyutu isiniin jedhee kan kaatolikii. Kan kaatolikii. Akkasuma jedhala. Kiristoos amala lamaan beekama. Amalli foonii hojii foonii hojjeta. Amalli waaqummaa immoo hojii waaqummaa hojjeta. Hubadhaa. Amala lama jira, hojii lama jiraachaa jira as keessatti. Argitanii? Kun hojii eenyuuti? Barumsa eenyuuti? Barumsa kaatolikiitti. Nutoo Kiristoos amala tokko qaba. Kiristoos amala qaba? Tokko qaba. Hojii tokkos qaba. Gargar hin ba'u jenna jechuudha nuti. Waloomina booda kun hojii waaqummaati, kun hojii namummaati jenneetoo qisxalaa yookaan immoo gaalee ittiin fannisnu jechuudha nuti. Kiristoos hojjete bakka. Kiristoos jechuun waaqa nama ta'e jechuudha. Namni waaqa ta'e, nama waaqa ta'e. Kan dibame, kan kabajame, maaltu kabajame? Foonummaa sana kabajame. Foon salphatee jiru sun amala waaqummaa argate laa. Foonni kanaan dura addunyaa kana qofa ta'e teessoo samii argate laa. Ni kabajame. Arfaffaa osoo hin ta'in hubadhaa. Sillaaseen qaamaan meeqadha? Sadii miti. Sillaaseen qaamaan sadiidha. Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu. Qaama sadii kana keessaa ilmaa wajjin waloome foonni. Inni lama ta'ee arfaffaan taa'ee jiru sillaaseen. Waloomina booda jechuudha. Waloomina booda qaamni sillaasee afur hin taane laa. Maaliif qaamni waaqummaa fi foonii waloome tokko waan ta'eef sadii ta'e malee gara afuriitti hin guddanne laa. Kanaafidha jechuudha. Hin guddanne gara afuriitti. Kanaaf tokko jenna jechuudha. Kanaafuu barsiisni amala lamaa sillaasee gara afuriitti guddisaa jechuudha. Kun immoo doogmaa qulqulleetti sillaasee diiga jechuudha. Egaa yaadnii fi barsiisni Phaaphaasii Liyoon Kiristoos akka qaama lamaatti, akka nama lamaatti, akka waan lamaatti qoxxoreetoo lakkaa ilaala. Keessumaatii Pope Leon on Tom of Leo chapter 4. Ergaa inni barreesse Tomii of Leo kan jedhamu jira. Chapter 4 yookaan boqonnaa 4. Barreeffadhaa kana. Pope Leon on Tom of Leo chapter 4. Sagalee isaa dhaggeeffattu jechuudha yoo isinii galuu baate. Pope Leon. Pope Leo. Tom of Leo jedhaa kanaachi. TOMEOFLEO. Chapter 4. Boqonnaa 4.
Eh? Angiliffaan argama waan ta'eefidha Oromiffaan. Oromiffaan beeku Xaaliyaanidha Liyoon. Oromoo miti ishee. Oromiffaan barreessaadha jettu. Innis ergaa isaa Eessatti arganna silaan Ingiliffaan nutti himtanii? Online irraatii argattu. Barumsaa qabadhaa sin. Online irraatii search gaafa gootan ni argattu. PDF isaas sin arguu danda'a banaraachi laay. Telegiraamii irratti siniifan kaa'a zabanaay. Siniifan kaa'a kitaaba isaa jechuudha. Akkas jedhee barsiisaa. Liyoon Tom of Leo. Tom of Leo. Tom TOMEOFLEO. Tom of Leo. Kun xalayaanni barreesse irratti amalli lamaan kunneen tokkoon tokkoon isaanii waan amala isaaniitiin wal qabatu jedhela. Amalli lamaan, amalli meeqaan? Lamaan. Kan keenya miti laashi kun kan Liyoon jechuudha shi. Amalli lamaan jennaan bakka barumsi kun keenya miti jechuudha. Tokkoon tokkoon isaanii jedhe. Tokkoon tokkoon isaanii jedhe. Amala isaaniitiin wal qabatu. Amalli foonii amala foonii wajjin. Beela'uu gaafa jennu foontu beela'e. Fayyisuu foontu fayyise. Maannu waaqummaan fayyise. Erga akkas ta'e Waaqayyo maaliif nama ta'e? Argitanii? Waaqayyo maaliif nama ta'e? Waloominaa nu fayyisuuf dhala. Kanaafuu maal nuun jedhatti dhufee amala kana biraa waliin ta'anii hojii raawwatu jedha. Hojii lama qabu nuun jedha. Jechi yookaan loogos waan waaqummaatti dhiyaatu hojjeta. Hubadhaa. Jechi yookaan loogos ilmi Waaqayyoo waan waaqummaatti dhiyaatu hojjeta. Amalli waaqummaa jechuudha. Foonni immoo waan foonummaatti dhiyaatu hojjeta. Argitanii? Hojiidhaanii waloominni hin jiru jechuudha barsa Kaatolikii keessatti. Nutoo waloomina hojii kanaaf jenna laa. Argitanii? Madureen keenya irraa maalidhaa? Waloomina hojiiti. Kiristoos du'aa gaafa kaasu, gaafa beela'u, gaafa ka'u, gaafa taa'u. Waaqummaaf foonuma waloomee dhalaa gargar hin ba'u. Fakkeenyaaf Yordaanositti cuuphame eenyu? Kiristoos. Ni beela'e eenyu? Kiristoos. Fooniin beela'ee waaqummaadhaan immoo du'aa kaase jechuun dandeessu jechuudha. Kiristoos no bakka waloomee raga. Gargar hiruun hin danda'amu jechuudha. Barumsa mana amantaa kiristaana ortodoksii keessatti fooniin akkas ta'e waaqummaan akkas jechuun gara kaatolikiitti nama geessa. Hojii namummaa ibsu barbaadda taanaan fooniin akkas ta'e jetta taanaan yeroo caalaatti yeroon ibsamu jira. Yeroo akkamii ibsamaa? Gaafa jecha dhabnu yeroon itti ibsinu jira. Yeroon itti fayyadamnu jira jechuudha. Yeroo hunda miti. Fakkeenyaaf du'uu irratti fooniin du'e jenna. Waaqummaan fooniin du'e laa. Eshi maaltu fooniin du'e? Waaqummaatu du'e. Maaliin fooniin? Sababiin isaa waaqummaan amala isaatiin du'u waan ta'eef. Jechootni of eeggannoo itti goonuu barbaachisu jira jechuudha. Malee waanuma jechuu barbaanneef gargar irreen hin dubbannu jechuudha. Fakkeenyaaf warri Kaatolikii maal jedhu? Kiristoosii Alaazaariin du'aa kaase yookaan waaqummaan Alaazaariin du'aa kaase siin jedhu. Bakka lamatti yeroo jechuudha. Foonummaan bukkeen jiru jechuudha. Waan tokko hin hojjenne jechuudha. Amala lamadha. Amala lamadha waan ta'eef. Garuu sirriin maali? Ortodoksummaa keessatti Kiristoos ni fannifame. Kiristoos ni du'e. Kiristoos du'aa ka'e. Kiristoos ni beela'e. Kiristoos ni dheebote jetta jechuudha. Kiristoos jechuun maal akka ta'e beekta waan ta'eef. Kiristoos jechuun dubroo Maariyaam naafa ta'uu gaafa jettu waloomina uumamedha kun. Waloomina raawwatedha kun. Jechi Waaqayyo samiirraatii gadi bu'ee seenaa gaaffii dhumarratti gaafattu ishii ifama wajjinii gaaffiin dhumarratti isiniifan kenna. Barreeffadhu gaaffii kee. Gaaffii keessan barreeffadhaati dhumarratti ni gaafattu jechuudha. Gaaffii barbaadan gaafachuu dandeessu irraa rakkoon tokko hin jiru. Wanta isiniif himne jechuudha. Gaafachuun mirga qabdu. Kanaafuu waloomina booda hirameen dubbatamu. Kiristoos gaafa jennu fakkeenyaaf nama jenna miti nuti. Nama jechuun maal jechuudha ree? Nama jechuun maal jechuudha? Waloomina foonii fi lubbuu jechuudha. Nama gaafa jettu lubbuu akka qabu beektaa? Maal akka qabu beektaa? Foon akka qabu beektaa jechuudha. Kiristoos gaafa jettus akka namaaf waaqa ta'e beektaa jechuudha. Waloomina waaqummaa fi foonummaa akka ta'e beektaa jechuudha.
waaqummaan akkas ta'e namummaan akkas ta'een warroota gantoota deebisuudhaaf keessumaati kitaaba abboota amantaa irratti yoo xiqqaate naannoo abboota meeqaa jira beektu naannoo gantoota 300 jira beektu gantoota dubbii Kiristoos irratti ganan 300 jira laa keessumaa abbaan keenya Epifaanos jedhamu gantoota kanaaf deebiseera laa tokkoon isaanii haala addaatiin Kiristoosin dubbatu keessumaa Kiristoosii foon hin uffanne Kiristoos mitaatiidha Kiristoos nama qofaadha Kiristoos lubbuu hin qabu waa na foon malee akkasumas Kiristoos abbaadha Kiristoos kakuu moofaa keessatti abbaa ture kakuu haaraa keessatti immoo ilma ta'ee dhufe takka ture immoo Hafuura Qulqulluu ta'e አንድ ገጽ ማለት ነው argitanii gantootni akkasii ka'anii turan jarreen kana deebisuudhaaf abboonni keenya jechoota adda addaa fayyadamaniiru haala addaatiin jechoota adda addaa fayyadamaniiru eenyuun gantoota kana deebisuuf jechuudha gonka nama ta'e akka itti himuuf jechuudha gonka nama ta'e fakkeessuun osoo hin taane inni dhugumatti namadha nama qofadha no waaqadhas inni waaqadhas namadhas jechuudhaaf isaan dubroo Maariyaamiirraatii foon uumee dhalate yookaan foon fudhatee dhalate inni dhugumatti mitaatii osoo hin taane inni gonka waaqa inni gonka namadha jechuudhaanii jala muduranii dubbatan keessumaatii amantaa kaatoolikii keessatti dubroo Maariyaamii sanyii namaa miti jedhanii amanu samiirraa gadi buutee jedhu bana garaachila samiirraa gadi buutee kan jedhan jiru hubadhaa dubroo Maariyaam kitaaba irratti sanyiin isheen dubbatamne yoo yarattan kan Haannaa kan Iyyaaqeem jedhu nu jedha malee isaan jedhan abbaan ishee Haannaa haadhi ishee Haannaa abbaan ishee Iyyaaqeem kan jedhu mana amantaa keenya jedha samiirraati gadi buutee jedhu isaan maaliif dubroo Maariyaamii qulqulleettii samiirraa gadi buuteedha waan ta'eef isheen cubbuu hin qabdu jedhanii waan amananiif cubbuun immoo daddarbaa dhufeera waan ta'eef yoo sanyii Addaamirraa dhufteeti jenne cubbuun Addaamitti darba jedhanii waan yaadaniif ishee kanarraa fagaachuuf lakki jedhaneetu samiirraa gadi buutee jedha kuni amantaa kaatolikiiti kan keenyaa miti ishee obboloota ko okay eenyaa adalla akkasumas waaqayyo foon kanaan dura uumee qaba yoom kanaan dura foon uumee qabu sanarraati nama ta'e foon kanaan dura tureera foon sana maal godhee fudhate malee maal hin taane dubroo Maariyaamirraatii foon hin fudhanne kan jedhan immoo jiru jechuudha. Kanaafuu jarreen kun walumaa galatti isaan maali gantootadha abboonni keenya egaa jarreen kanaaf bara adda addaatti deebii deebisaniiru jechuudha. Deebiiwwan deebi'an kana haala addaatiin xiinxaluun hubachuun keessumaatii nurraatiin eegama. Bara sanatti maaliif barreeffame? Amma abboonni keenya gar caalu kitaaba amantaa abbootaa irratti warra kaatolikiitiif barreessan kallattiidhaan amala tokko qaama tokko jedhanii hojii tokko jedhanii jechuudha. Kanaafuu bara 451tti gubaa'ee Kelqedoon irratti murtaa'e maal ture? Act of the Council of the Kelkedon Season 2 yookaan murtee yaa'ii Kelqedoon irratti murtaa'e kutaa lammaffaa kan jedhu irratti maal jedhanii murteeffatanii Kiristoos amala lamaan beekamaa jedhan. Kun dogmaa isaaniidha shi. Kiristoos amala lamaan beekama. Otoo wal hin makiin, osoo wal hin jijjiiriin, osoo adda hin bahiin, otoo wal hin hiriin beekama. Ilaa hin fayyadamu, wanta nu fayyadamnu jiru. Hin fayyadamu. Waanuma akkas jedhaniin garuu tawaahidoo ta'uu hin danda'an. Osoo maal hin godhin, osoo wal hin makiin, osoo wal hin jijjiiriin, osoo adda hin bahiin, osoo wal hin hiriin beekama. Nuti maal jenna kana? Waloominaan jenna jechuudha. Waloominaan. Amala lama miti. Hubadha amala lama miti. Isaan Kiristoos amala lama qaban eegulula. Abbaan jaarraa lammaffaa sadaffaa arfaffaa keessa jiru barumsa kana deeggaru hin jiru. Barumsi kun kan Nisxiroosii fi kan Liyoon qofa. Nisxiroosii mana kiristaanaatti kan fo'amedha. Liyoonis mana kiristaanaa Ortodoksii bakka bu'u. Kanaafuu mana amantaa Ortodoksii keessatti barumsi dhugaan amala tokko, hojii tokko, qaama tokko. Okay? I think hojiin tokko isiniif galeera yaada. Yoo isiniif hin galle booda gaafattu.
hojiin waaqummaa jira, hojiin namummaa jira, hojiin kun ni waloomechaa jira obboloota ko. Hojiin namaa fakkeenyaaf maal jedha? Beektu hojii namaa hojjechaa ooltu miti? Fakkeenyaaf gugguufuu, ka'uu, taa'uu kun hojiidha bara. Hojiin Waaqayyoo immoo fayyisuudha, ajjeesuudha. Wanta baa raawwata hojii Waaqayyoo bal'aadha. Hojiin waaqummaa fi hojiin namummaa ni waloomi. Gargar hin ramachuudha. Fakkeenyaaf Waaqayyo du'aa kaasa. Kiristoos du'aa kaasee namoonni kaasne. Waaqummaa isaa immoo foon isaatu du'aa kaase. Hin jedhamu. Kiristoos du'aa kaasee jedhama jechuudha. Waloomina hojii jedhama kun. Arfaffaa fi dhumaa waloomina fedhii. Waloomina fedhii jedhama jechuudha. Fedhiin waloominaa maalidha gaafa jennu Waaqayyo fedhiin Waaqayyoo beekamaadha. የእግዚአብሔር ፈቃድ ይታወቃል ማለት ነው። ፈዲን ዋቀዮ ማሊ ፈዲን ዋቀዮ አከ ነምኒ በረበራን ጅራቱ ፈዲን ዋቀዮ ጋውን እንጀሩ ባየደ ቤቱ ፈዲን ዋቀዮ ባየደ ፈዲን ነማስ ባየደ አመ ፈዲን ነማ ጅራ ፈዲን ዋቀዮ ጅራ ፈዲን ኩን ይወሎሜቹ ከናን ቦደ ኩን ፈዲ ነማቲ ኩን ፈዲ ዋቀዮቲ ጀሜ በከለመት ንረም ፈኬኛፍ ክርስቶስ ፈዲን ኮ ጀደ ሆጂ አባራ ዋቹዳ ጀደ ፈዲን ኮ ጋፋ ጀዱ ማለቹ waloomina kana dubbachaa irra laajolle Waaqayyo malee waaqummaatu qofaatti addaba'ee hojii abbaa raawwata miti. Fedhiin koo hojii abbaa raawwachuudha jedhe. Keessumaati wangeela Yohaannis boqonnaa 4 gaa dubbistan. Nyaati koo jedhe. Nyaati koo Waaqayyo abbaan kan erga raawwachuuf jedhe. Asitti waloominaan dubbachaa jira jechuudha Kiristoos. Kiristoos qaama tokko amala tokkoo fi gocha tokko qabu fedhii tokkos qabala. Fedhii daddaan qabu Kiristoos. Waaqayyo dhiifama nuuf haa godhuuti. Fedhii lamatu jira kan jedhan namoonni jiru. Keessumaa warri gantootaa, warri qaama lama qabu, warri gocha lama qaba jedhan fedhii lama qabaa nuun jedhu. Kiristoos fedhii meeqa qaba? Tokko qaba. Fakkeenya tokko isiniif kaasa. Fedhii bituu fi bitamu. Okay, fedhii bituu fi bitamu. Fedhii waaqessuu fi waaqessamu. Fakkeenyaaf Kiristoos Yesuus waaqadha waan ta'eef ni waaqeffama. Namadha waan ta'eef immoo ni waaqessa. Waggaama jettu ati ganteetta jechuudha. Completely. Amalli namaa waaqessuudha. Amalli Waaqayyoo immoo waaqeffamuudha. Kiristoos too keessatti waaqessuuf waaqeffamuu kan jedhamu fedhiin lama hin jiru jechaa jirra obboloota ko. Fedhiin lama hin jiru. Kiristoos tokkichadha. Fedhii tokkitti qaba. Fakkeenya warri Kaatolikii waaqa waan ta'eef ni waaqeffamaa, nama waan ta'eef immoo abbaa waaqessaa. Kanaafuu nuuf kadhataa jedhu laa. Nuuf kadhata maaf jedhu beektu warri Pheenxee. Fedhii lama qabaachaa jiru Kiristoos. Amala lama waan qabuuf fedhiis lama qabaanu jechaa jiru laa. Kiristoos waloomina fedhiitiin tokkodha. Keessumaatii wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa I think 17 natti fakkaata. Kana fudhachuudhaani namoonni baay'een Kiristoosiin gara fedhii lamatti gaafa hirantu argama laa. Dogoggorina obboloota ko. Kiristoos fedha tokkitti qaba. Tokkicha inni barra. Tokkicha. Inni fedha lama hin qabu. Bituu fi bitamuu kan jedhu sarratti hojjetu. Inni ni bita malee. Bitamaas miti inni laa. Inni ni waaqessaa osoo hin taane ni waaqeffama. Inni waaqadha ka. Jalqaba jecha ture jechis Waaqayyo bukke ture. Innumtiyyuu Waaqayyoodhaan jedha ka. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 gaa dubbistan jechichi suni maalidha? Waaqayyoodhaan jedhama. Jechi sunis nama ta'e nuun jedhala. Hubadhaa. Isuma waaqa ta'e sanatu nama ta'e. Fedha isaatiin immoo nama ta'e laa. Kanaafuu bituu fi bitamuu jechuudhaan Kiristoos tokkicha bakka lamatti kan jiran jiru jechuudha. Yoo fedhiin akkasii jiraate waloominni hin jiru jechuudha laa. Tawaahidoo kan jedhamu hin jiru jechuudha. Tawaahidoon fedha akkasii eeguufidha jechuudha. Kana jechuun immoo foon waaqummaan waloome. Dadhabaa fi cimaa, bitaa fi bitamaa jedhamee bakka lamatti hin hiramu laa. Sababiin isaa Waaqayyo nama ta'e kun Kiristoos kun fedha tokko qaba laa. አንድ ፈቃድ ነው ያለው። የእግዚአብሔር ፈቃድ፣ የሰው ፈቃድ ወይ ደግሞ የመለኮት ፈቃድ፣ የትዕቢት ፈቃድ ተብሎ በሁለት አይከፈልም። በከለመት ንረም ፈደ ዋቁማ ፈደ ነሙማ ጀደኝ በከለመት ንረም ቶክቻ ክርስቶስ ቶክች
innumti ilma waaqayyooti, innumti immoo ilma durruumaadhaan ilma namaati. Kanaan booda gargar bahuun hin jiru. Waloomina jennee irra ka'a. Fedhiin bituu fi bitamuu. Inni nama ta'e waan ta'eef ni waaqessa. Jilgeenfateera waan ta'eef ni waaqessa. Jennee dubbanna yoo ta'e harkaan mana kiristaanaa keessa bahan jechuudha nuti. Qaamaan jiraachuu dandeenya garuu. Of eeggadhaa ijoollee waaqayyo. Of eeggannoo guddaa godhaa. Icciitiin tawaahidoo baay'ee baay'ee bal'aadha. Yoo danda'ame cala jennu. Yoo immoo beekne immoo inuma caalatti kadhannu. Baranaachillee gaafa kadhachaa deemnu hin dubbachuu dhiisna laa. Anamma jaalladheen sin barsiisaa jira miti dhugaa waaqayyo. Giddeetaa ስለሆነ ብኝ ነው። በጣም ይከብዳል ይሄ ምስጢር ለመናገር በጣም ነው የሚከብደው። ጋፋ ዱበኑ ገሩ ኢሳ ቤክኑ ሁንደ ዱበኑ ሶን ታን አካ ኢስኒፍ ገሉት ዱበነላ jechoota fayyadamnullee adda baasnees ni timnala. Maaliif akka isin hin kufneef. Kaayyoon barumsaa maali? Gara jireenyaatti nama geessudha waan ta'eef. Doggorsuu miti kaayyoon barumsaa በነገራችን ላይ ማወዛግም አይደለም ማስተማር ካዮ ቀባቸው ቀበ barumsi ammasin barnoota kan umaratti Kiristoos Iyesuus waaqa keessan akka ta'e qofa akka amantan hin barbaadan maleekas hin tawzaagabdan hin barbaadan maayina irraa argadha sin tawzaagabdani hinde eeyya Kiristoos waaqa keessan uumaa keessan akka ta'e qofa sitti man eeyyeemo dhugaadha wangeellis kana jedha ነቢያትም የተናገሩት ሙስሊሞች የሚሉት አይደለም ሙስሊሞችማ ሰው ብቻ ነው ላሉ አይደል እንዴ እኛ ግን አይደለም አምላክ ነው ጋፊ ወሪ ሙስሊማ ከሳ ተቆሜ እሰት ሜሜ ክርስቶስ በከንት ዋቀ ጀደ ናፊድ ወፊን ሳዮፊን ዶባት ጀደጆ ከናፉ ኦርቶዶክስን ሞ ላኪን ዋቀ ከኘ ደብሱ ቀምነክ መሌ ቡርጃጀሱን ቀምኖቹ ተነሞታ ቡርጃጀሱኒ መታሳቲን ፔዳጎጂ በረቹ ዲሱዳ በራችን ላይ ወልተጂ መነ ክርስቲያና ከኛ ከጀ ተከተካ ዋንን ገለ ከሰ ገለኒ አቦኒ ዱበቶላ ሰሞኑ ያረቱላት ስላሴን ቃመ ሳላ ቀባ ማልሱ አንገሸመ ቀባተ ዲስ ዱቢ ፈና ኪሰትኑ ቆደኑ ቀባማ ስላሴን ኡማ ኮከተ ያማኔና ነንገውናን እንገው ጆለ ዋቀዮ ስላሴን ኡማ ኮከተ ስላሴን አባ ኮከተ ስላሴን ትክሴ ኮከተ ዮም ቤክ ነገሃናን ስላሴን በቃ ጅሬኛ ኮከተ ስላሴን እንቆረተሙ ጅዳም ስላሴን የመና እጭቲ ዳኩን ኡንዳማ ባንከኛ ባሲሊዮስ ማሉን ጀዳ ንቂሳሪያ አላቹኒ ኢልማ አባይራፍ በሁን አፉራ ቁልቁሉ አባይራ ነመጭንቃ ይጨንቃል መናገር ይጨንቃል እኮ በእውነት አላችሁ ጋር ጀተነ አኩማ ሃድከኛ ኑዳልተትራ እንደዛ ነው አከስጠለቴ በቃ ኢልም ያባራት ስለዚህ ጀቸን ቀምኖላ ዱበቹ ፍሌ እንደንደኝ ያረቶታን ታታኒ በርኖታ ከነ ጋፋ ኤገሉ በርዲወን እጭቲ መነ ቁልቁሉማ አትኑ በኖነ ከኘረላ ኦኬ ካፕቲ ወንጃ አይ ቲንክ ጀሬን ከለረዲ ባደገፈዳ በቃ ኢሳኒ ዮቤክኔ sirnaan dhugumaan isliin jedha icciitiin tawaahidoo nuuf gala. Kanaafuu bituuf bitamuu kan jedhu barumsa tawaahidoo keessa hin jiru. Tawaahidoo keessatti waaqayyo ni bitaa foon immoo ni bitama jennaan Kiristoos lama jechuudha siif. Tokkodha Kiristoos. Ni bitanne laa. Jilbi hundumtuu isaaf jilgeenfatu. Filiphisiyoos 2:10 ጉልበት ሁሉ ለስሙ ይንበርከክ ይላል። እንዴ እና ወዴት ተዳለ ታዲያ እሱ ራሱ ደግሞ ለራሱ ይንበርከካል እንዴ ምን ማለት ነው? ሜሜሲን ኦፊኬሰን እንጀልገን ፈቱ ጆ ፕሩፍ ጎዳሜ አደርጉና ሳዩኛ አይደረግም ማለት ነው። ቢያንስ ሎጂኩ ራሱ አስከድም ከነ ከንዱበቶኝ ወሪ ካቶሊክ አከስበርሲሶ አማስታናን ጀቹ ማሊፍ ፈዲ ለመቀበባ ሆጂ ለመቀበባ ፈዲ ለመቀበባ አንጀኒፍ ወሎሚነ ቦዳ ወሎሚነ ጅረኔለን ዱበተንላ ወሎሚነ ድሮ ያኒ ተውደንዳ እንፉዳናፍ ኤርገ ወሎሚ ቦዳ አበዳን እንጀዳሙ ፈቹ አይባለ ከነ ጀቹን ሞ ፎን ዋቁማን ወሎሜ ደደባ ቢተማ ታቹ ዋቁማን ሞ ተኮን
waaqummaan dadhabaan hin jiru. Hin qoodamus waaqummaan jechuudha. Kanaafuu ijoollee waaqayyoo kunis qaamni fedha adda addaatu jira. Fedha adda addaa. Qaama tokkicha qaama Kiristoos keessa fedha adda addaa jira jennaan fedhi kuni wal dhiibaa oolchuudhaan waaqayyo amataatiin jijjiirama ijoollee waaqa ta'anii koo waaqayyo gama fedha tokko qaba kasaatiin immoo fedha addaa qabachuudhaan waaqayyo fedha tokko qaba kan jennunis immoo gocha adda addaa kan raawwatan qaamota lama jira. Hubadhaa gocha adda addaa kan raawwatan fedha adda addaa kan raawwatan qaama lama jira jechaadha. Qaama Kiristoos tokkicha keessatti fedhiin adda ba'uun hin danda'amu. Fedhi Kiristoos tokkodha. Maali akka fayyu. Dhalli namaa gonka akka fayyu fedha. Wangeelaa Yohaannas 3:16 gaafa dubbistan abbaan ilma isaa gara addunyaa kanaatti kan ergee eenyuyyuu akka hin banneef fila. Eenyu fedhi waaqayyoo kana ijoollee waaqayyo. Malee tokkicha Kiristoosiin fedha namummaa fedha foonsaa jenneetoo gargar qooduuni bitaa fi bitamaa jennee gargar qooduun akka hin danda'amne hubachuu qabdu. Yoo fedhiin bituu fi bitamuu jira ta'e waloominni hin jiru. Waloomina booda fedhiin namummaaf fedhiin waaqummaa jedhamee qoodamee hin dubbatamu. Waloomina booda fedhiin waaqummaa fi fedhiin namummaa adda bahee hin dubbatamu. Fedhiin Kiristoos tokkodha. የክርስቶስ ፈቃድ አንድ ነው። በቃ አርግተኒ tokkodha በቃ ክርስቶስ ፈዲሳ ማሊን ሁንዱም ተከኛ ከፋየኑ ፈኖረት ከፈንፈሜኑ ፋይሱዳ በቃ ፈኖረት ከፈንፈሜኙዳ ዋቁማ ሞነሙማ እንጀዳሞቹዳ tokkichadha በቃ ክርስቶስ ቱፈንፈሜና አርግተኒ ፈዲን ወሎ ሚና ከና tokkodhachu warri kelkedoon amala lama fedhii lama gocha lama qaba jedhu warri kaatolikii jechuudha hubadha amala lama gocha lama fedhii lama qaamoo tokko qaba jedhu qaama tokko qabaanu hin jedhu hubadha qaama meeqa qaba tokko amaloo lama fedhiyoo lama gochawoo lama qaba jedhu nutoo hunduma isaa tokko qaba jennu qaama tokko amala tokko gocha tokko fedhii tokko qaba. Ortodoksiin kana tokko gaafa jennu waloomina keessa akka jirru hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaafuu fedhiin waaqummaa tokko ni jilgeenfata tokko immoo ni jilgeenfatamaaf kan jedhamu barumsa ortodoksii akka hin taane hubachuu qabdu. Manni kiristaanaa akkasiin barsiisu hin jirtu. Qulqulluu Qeelos akkasuma jedha. Qeelos of the Syria maalun jedha inni dhugumaan waaqayyo uumaadha. Inni eenyu Kiristoos Yesuus inni dhugumaan uumaadha. Waaqayyo isa bitudha. Waaqayyo isa maal godhu isa bitudha. Foon jechaaf kan bitamu miti. Hubadha. Foon jechaaf kan bitamu miti. Foon jechaaf kan bitamu miti. Jechis foon kan bitu miti. Erga waloomee booda jechuudha. Foon jechaaf kan bitamu miti. Jechis foon kan bitu miti. Jecha gaafa jennu isin galamatti ijoollee waaqayyo. Isin galamatti jecha gaafa jennu ilma waaqayyo jechuudha shi. Jalqaba jecha ture ka jennu sana jechuudha. Foon akka jechaaf bitamu. Jechi foon bituu kan dubbate kan abaarame ta'u hubadha. Kan abaarame ta'u la. Ni abaara Qeerlos ni abaara la. Waan akkasii jedhee kan dubbatu jiraat kan abaarame ta'u. Kunis jechi foon ta'e kan jedhu wangeela dagachuudha. Jechi foon ta'e kan jedhu maal gochuudha? Wangeela dagachuudhaan hin jedhu. Amantaa abbootaa qulqulluu Qeerlos irratti kan dubbatamedha kun. Kanaafuu hojiin yookaan fedhi adda addaa kan jirree nutti himaa jechuudha. Walumaa galatti I think barnoota keenya har'aa asirratti yoo dhaabne nu gaha. Kutaa itti aanu guyyaa birootti fufna. Qaama sadan keessaa jechi waaqayyoo qofti maaliif nama ta'e kan jedhutti fufna guyyaa itti aanu. Maaliif abbaan hin taane? Maaliif hafuurri qulqulluun nama hin taane? Maaliif jechi qofti ta'e? Maal rakkoo qabaa laata? Kan jedhu ni barannaa jechuudha guyyaa itti aanu. Isarraa nu barsiisee waaqayyoo maqaan isaa kan eebbifameef qulqullaa'ee nuuf haa ta'u. Daqiiqaa qabnu xinnoodhaa gaaffii keessan dhiyeessuu dandeessu.